ریدیونو نمو میتتی افان خینی ریدیونو نو سین جانی افان که میچپ سجامات کسی آم علی شبو ونی عده ایسه گود ولی توت برار را نیچه باکا دیکو ارمزا نیچه باکا کارشانان لاله سینه بایه قلبی ریفر دوس میکا ایسی سه وارر کنده دیرو همه لالین ته دیده واس بوه ملانگ گافده تنی شک چوفا سوتا که کده دیو بای باده سی اوی وان نگوده اجسابا گیده نیا کسی نورا ورا بنی توربان خیسا گویا تک ولی تک نو دبر سوتورا سانو منی حنکا ریدیوان ارگود دنده نمنی خینا گافا ولین افران کلو اجسابا را ونی تا گافا سانی ریدیوان نمو میتتی افان خینا ریدیوان نو سین جانی افان که میچپ سجامات کسی آم انا علي شبو شبو ودو عمر عمر سالي برو برو بركا ايرر هيدا لفا كون هيدا كويا اوني يا ريوني نيري اوني دي دجاتو يا اوتي بكالتا تمباري زاباتو تمباري زاباتو Salam vida, senan sabalo Aya sir megada, chaya aprankalo Sadana malak si Harab gubuk si Sadana malak si Harab gubuk si Jalal di doi zangav Ali Chapon, anadi siti, Ali Berranu, Maljaveta, role model kia Ali Chapona. Namni ni dura volta diretti o gawolisu, Arik, Isa, abbani Isa namati tola, sagarin Isa namati tolti. Akundano nama volta jito altu dandeu, volrelo fiatetti e dawatula. وفهم ذاتو عدا من نجالا قن بوجيو الشبو تطول علي الشبو اين مقايسا محمد اسماعيلي محمد يوسف صالح محمود عادا وفي كافساني در وفتاني در رتي غا سرباني اكا غارت بيك كمتي اچي افرانك اللو رماس ادسابت قلن ديبساني ادسابت اسم الرابراباني افان خیلی خاکن برید و خانه امنی معرف سنی جانی امنی از آمارا افان آمارا ملی دوب بنی چوفا افان اروموتی گرگل فتر مادریتی از گرگل چیف که آوانا بکر موسا نیدی زنم گرگل چیزی من حکومت که گرگل چیف تی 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 Ega Ali Chapo jechuun wallisaa guddaadha keessaafuu afran qalloo keessatti wallisaa akkaan beekamaati abbaan hundaati Ali Chapo jechuun ani akka kadiiritti Ali Chapo wajjin namaa hedduun dabarse gaddaa fi gammachuu ijjittu Ali Chapo namni inni muuziqaadhaan hin dabaalin hin jiru Kadir Said Adam Harun Hallo Dawwe Abdi Ibrahim heddu da jollen wallistonni oromo da kani Ali Chapo ti muzika dan dabalame asgae Ali Chapo yo cha munimbe ni hoshta to wallisa gudda da
نما دوبي بكا وليش شفت بكا توليت مكان شكو خافت وصول نقرة دولا كستي ميها أمي جرين أورا كيلومتري جهاتين شنفري شال مقالا شنفري قوتين أكما باديا فوقي أفسن أرانيس أنا إمو نيجا نولينا فرنكالو نوتي تيكو نفوتنا مقالا شنفري قوتين أعودة تيبليه نوتي شرابي زندالو تيبليه أليشابو نمو بيها أنا متي وربانيا مخاشتا بيها يكوني دمي أليشابو أليشابو جيتونغا أمان تنبيتا أكهد توراني إسا لالو دندي أما ألي برا أدو غرا أرجيبا كالتايو خان أفرانكا اللون يلوفين أفرانكا اللون أسلوفاني gara Finfinnee dhufanii raadiyootti wallee kananii turan manguddoo wajji. Tarabbiitti gaa zamana afaan Oromoo raadiyoo cabsa jedhan sun manguddoo wajjin as dhufanii gaafatan. Ogaa gaafatan maallaqa qabatan malee jira. Ogas gaanii dhageenyaa Alshabboo beekaa walleen inni ogas wallisee asheeta shumburaa kootiyaa ilillee ansiifin wallisaa. Ija lameen kuulaa walli afur moo akkana kan inni waraabe. Kanaaf walleen sun nuti akkuma harargeetti haa laallu malee warri amma bakka biroo jirus sirbaa jedhanii hoggaasan wallisan isaanumaaf gala. Gammachuun tun tan hundaa taate. Amma gaa warra jalqaba irratti dhufee raadiyoo keessatti wallisa keessaa tokko eenyu? Alshabbooti jecha. Hawwisoon afran kalloo biyyatama keessatti kan jalqabaaf maqaa yookaan moggaasa afaan Oromootiin ijaaramte afran kalloo. Kana duraa jecha jecha keessatti. Kanaaf gaa sangoota ni deebi'an. Umri hin arganne garuu afran kalloo. Ija mootummaatu itti diimatee jala ka'ee ilkaan itti ciniinnatan. Kanaaf waggaa afuruun ture. Itti faca'an warri garana dhufee kana sitti eegalees ni jira. Ali birraa hirmaatu guutumaan guutuutti asitti galee. Amma Alshabboo achitti yoo hafu. Yoo meeshaan sun bulchiinsa magaalaatiin mazagaajaa jechuun isaaniin dhaalamtu inninis hojiin dhaalame achittis dhaqee wallisuu ture. Bareechi waltajjii ilmaatu kan miidhagsu isa ture. Sanbooda sunis diigamte inni warra dura uuda ziyaatu dhufatee jira. Uudaa afaan Arabaatiin hojjennaan isa kana warra baratan keessaa tokko Ali Birraa wajjin baratan Rabbi Raahmataa godhuuf Aliyyee Ahmad Alii jechu Abbaa Shamsaddiin kan isaan barsiise. Sun maaliif fayyade beektaa? Ali Shabboo kophaa isaatiis akka duulu kan gargaare uudaa sun. Wutni sun hedduu isa gargaara. Nuti amma isaan booda kaane damee afran kalloo jenne nu hojjis dhufee ni taphata. Awuza adda addaa ni yaama baadiyyaa yookaan nama tomtooma dibbee taphatuuf tokko qabatee yookaan nama lama qabatee kan isa gargaaru fuudheeti baadiyyaa kana hundaa deema amma baadiyyaa keessa magaalaa qarqararra jiran qofaa miti. Amma keessatti illee deemee nama duula jechaa dha. Duulli sun ittuma fufe hamma ijoolleen baadiyyaa warri hamileen kakaatu gaafa maali kaarnivaalii qaban manneen barnootaa waggaa cufamuuf deema. Ni jiraame hawwanni waamanii ayyaana qopheessan sun hundarrattuu argamee